Ashama harka fuunee daawwattoota keenya kabajamoo fi jaalatamoo, duraan dursee nageenya keenya kan jaalalaa lagaaf laggeen qaxxaamuree hallayyaa gaara bahee qilleensa yaabbatee bakka jirtan maratti isin haa dhaqqabu isiniin jechaa, egaan guyyaa arraan tanaa sagantaa masdureen isii koottu Dokumantarii seenaa man barnoota Bilaalul Islaamii ja'amu sadarkaa tokkoffaaf lammaffaa kan ta'e yookaan Bilaal School Islamic Religion yookaan Bilaal Primary and Secondary School seenaa madrasaa kanaatii wajjiin wal baradhu mata duree ja'u qabannee isiniif dhiyaanneeti jirra. Hanga xumura sagantaa keenyaatti nu faana turaa. Yooyyaa jenne harka fuune, seenaa dokumantarii Bilaal isiniif dhiheessuuf karaa buune. Seenaan tun man barnootaa Bilaal sadarkaa tokkoffaa fi lammaffaa yookaan Bilaal Primary and Secondary School kan baha Oromiyaa magaalaa Dirree Dhawaa keessatti argamu yoo tahu, hundeeffama isaa irraa kaasee hanga ammatti waan jiru tan of keessatti haammattuudha. Hundeeffamni madrasaa kanaatis akka lakkoofsa Itoophiyaatti bara 1979 gama boodaa barattoota baay'inni isaanii nama 4 hin caalleen naannawa magaala Cabxuu ja'amtu muka jalatti hundaahee akka ture ragaan intervii hundeessaa madrasaa kanaa kan tahe Ustaaz Umar Ghaalib irraa arkanne ni mirkaneessa. Har'a egaa kan argamnu ustaazota keenya guddoo man barnoota Bilaal keessatti argaman keessummoota isaan qabannee jirra. Hanga dhuma qophii teenyatti warreen taa'u jirtan bakka teessaniin nu hordofaa, warreen dhaabbata jirtan bakka dhaabbattaniin nu hordofaa jecha, warreen akkasitti barcarra jirtanis bakkuma jirtanii akka nu hordoftan dhaamsa keenya isinii dabarsina. Hayyee egaa mee ustaaz kiyya Ustaaz Umar. Hayyee. Yeroo eegaltu san, Qur'aana yeroo eegaltu san nama meeqa wajji eegalte? Kophaa keeti moo shariika wajjin kan eegaltan? Nama afuriin, akkumaan nama afur je'e sanitti afranuma saniin guyyaa lammeeysaadhaa nama 20 taatee ijoolleen lakkuma heddummaattuun. Guyyaa Ahmaddiin je'anii mucaa tokko ka darasaa if bira qabee hanga baatii jahaa takka na bira qaraase. Achi booda kophaa baheetiin Ustaaz Juwarilleen hoggaas na bira hin dhufne. Barri kun immoo bara 79 gama boodaati. 1979 lakkoofsa Itoophiyaa. 80tti, bara 80 anumaa qaraasisee, Muhammad Aliyyii Aadamilleen baatii takka moo lama na wajji barasiise. Hanganumatti Rabbi Ustaaz Juwaar naa fide. Ustaaz Juwaar kana dhaloota isaatis niin beeka. Haadhaa fi abbaa isaatiin beeka. Akkasitti if bira qabee namayyuu bakkayyuu kan bulchaa ni barbaadan, malkaa jabduu ni barbaadan, na bira taa'e naa si beeka, ati ijoollee. Ijoollummaa tana namni beeka. Na bira taa'ee na wajji qaraase siin jeen. Akkasitti Ustaaz Joohar eegaan amata lammeessaa keessa bara 81, 82 keessatti na bira dhufe. Akkasittiin if bira qabee madrasaan kiyya kun guddachuuf ta'a. Bakka tana dhaabbachuu hin deemu. Warri asii deemee sheenawuuf ta'a. Hin jedhan. Hamileen tiyya gaafa san jabdu. Akkasi gaa ijoolleen nama 80 taate Ustaaz Joharriis na wajji qaraasise, khaxxii tanaas isaa akka gaarii barsiisa, Qur'aana na wajji barsiisa, kanumaan eegalle. Turtii waggaa lamaa booda sababa muka isaan ijoollee jalatti barsiisan duraan muraniif akka lakkoofsa Itoophiyaatti bara 1982tti osoo abdii hin murin, osoo qalbii hin caphin naannawa magaalaa Cabxuu irraa ka'uudhaan lafa amma Masjid Bilaal jiru kana dirree keessa qubachuudhaan daasa jalatti barsiisaa akka turan ragaan haasawa intarvii Ustaaz Jawaar irraa arkanne ni addeeysa. Booda Usmaan Juugaa isa bira barsiisaa tokko jira. Barsiisaan sunis yeroo saniif gad lakkise. Anumaa isa bira hafee odumachi isaa wajjin baatii 2 hoggaan an taa'u yeroo tana muka caayaa jala qaraasinu nu gubbaa muranii dachiin dirree nu taate. Warreen inni reefu tana jiru san Sheekh Ummata Aliyyiitii fi. Haaji Abdumalik Ibro, jarreen kun warra komitee warra madarsaa kana dura dhaabirraa hedduu isaan keessaa amma nama hoggaa san itti yaaddee ijoollee asii fuudha as geessaa warra jiru isaan kana. Shee Ummata Aliyyi kun qaama kan jabaadha, warra tajaajilu. Mee dafaa ijoollee dirree tana fidaa jira. Bilaal kun dirreedha. Ustaaz, achirratti hin qabu. Kaayyoon maal achirraa itti as deemuu dandeessanuu muka jala barsiisuu turtan. Muka sana isin jala murraan achirraa akkasitti as fiduu dandeessan. Fiduu yeroo muka muran kana durii Bilaal kanaas itti axxaranii yeroo kana keessatti madarasaa Abaadirii fi Adarootaa humna qaba gaafa sana. Jara warra Adarootaa jechuudha. Oromoon hedduu san yeroo hin beekamne dirree tana duruu madarasaatti ijaara jedhanii qaadhimne sana warri Adarootaa kun. Nu itti ijaara jennaan jarri keenya Oromootaa kunis hin ta'uu, bakka tana madarasaas ni qabna, sheekaas ka qaraas nu qaba jedhan, sheekni ustaaz marii keenyuma kana achi geeffanna jedhanii irra lolan jechuudha. Silaa jala deemtuu Abaadiriif akka taatu, bakka tun madarasaa Abaadiriif akka wanni taatu, damee akka taatu barbaadanii, jarri keenya kun warri ganda kana jiru kun dirree bal'oo tana madarasaas ni qabna, sheeka qaraasuus ni qabna, humaa nu dhiisaa, nu gargaaraafa malee madarasaa nutti numaan dhaabbata jedhanii ustaaz wal fudhanii achi fidan jechuudha. Ani gosa xiqqoo ijoollummaa isin qaba, ijoolluma qaraatuu fakkaadha, isuma wajjin hin deeme, ijoollee akkasi fuunee dirree sanitti manni barnoota Bilaal taa'aa akka jennee achitti daasa nu ijaaranii, daasa dooniyaa fi timira akkana wal keessaa jalatti, gaaddisa jidaara jalatti immaas hoggaa aduun gamana jirtu gaaddisa gamaa jala, hoggaa aduun gamas kutte gaaddisa duubatti deebifna, akkasitti deebisaadha. Akkasitti eegallee jechuu yeroo dura. Yeroo tan amma anaa fi isa qofaa hoggaa ijoolleen xiqqoo nu goyyooytu gaafa san afaan Amaaraa kana jabaadha, dargiidha. Nama tokko saayibuma keenya, nama dur barnoota akkaadaamii kana barate, Mustafaa Muhammad Ahmad jedhanii, biyya Ameerikaa jiran, kasadee isaa isa Amaaranyaa haa qaraasuu jennee fide ijoollee. Amma hoggaa san haxxii fi ijoollee waan akka qiraa anaa qaraayisa, Ustaaz Umar Qur'aanaa fi Toohida ni qaraayisa, waliitu anis Qur'aana wajjin ni qaraayisa, anis gamanaan haxxii qaraayisa, nichiin Toohida qaraayisa, barnoota hangana kannina. Yeroo tana ijoolleen heddummaannaan Amaaranyaan poolitikaa waan namaaf sagalee nama ol fuudhuuf gaafa san keessatti Amaaranya beekan hogga jedhan, Amaaranyaa fi Ingilishii illee itti idaanee Mustafaan kun nama dandeettii qabu haa qaraayisunnee finnee Amaaranyaa fi Ingilishii inni qaraasu seene. Achiin barnoota akkaadaamiis tahaa kenne miila keessa kaayenne daasuma jalatti jechuudha gosa. Madarasaa waan iyyaan jiru akkuma halaqaati za'aa boodaa fi za'aa duraas ni qaraasifna, akkasuma eegallee jechuudha yeroo duraa. Barri kun bara 1982 akka Itoophiyaatti jechuudha, akka lakkoofsa warra Habashaatti. Itti aansuudhaan waggaa 2f daasa jalatti barsiisaa eega turaniin booda hawaasni Muslima naannawa sanii jaalalaa fi dheebuu ilmaan isaanii barsiisuuf qaban irraa kan kahe bara 1983tti mudhii hidhatanii onnatanii wal onnachiisaa, mirqaananii wal mirqaansaa, takbiirtaa dhageessisaa yeroo isaan jalqaba daree sadi jaaran viidiyoo waggaa 30n dura waraabamte kana akka armaan gadii kanatti waliin haa daawwannu. الذي رجع قبل يومين، وهذا اليوم يعتبر يوم الثالث لبداية تأسيس أو لبداية بناء مدرسة بلال الإسلامية. وهذا الجدران الذي وصل هنا له 3 أيام، وسنواصل بناءه بإذن من الله سبحانه وتعالى وبعون منه تبارك وتعالى إلى أن ينتهي هذا المدرسة مع مسجد بلال بإذن من الله سبحانه وتعالى. هذا الذي تشاهدونه ها بناء وصل إلى هذه الدرجة في مدة يومين أو يوم ونصف على الأصح. Waggaa takka akkana laa sirbi, waggaa takka akkana sirbi. Gama keessaa, gama keessaa, gama keessaatti. الله اكبر، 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 الله اكبر. بطة بطة بس هذه المدرسة. Gosoonni barnoota isaa yeroo san daa'imman Islaamaa barsiisaa turan Qur'aana, Fiqhii, Khaxxii, Tawhiidaa fi Ingiliffaa fi Amaariffa dabalatee gosoota barnootaa heddutu kennamaa ture. Fakkeenyaaf hundeessaa madrasaa kanaa kan tahe Ustaaz Umar Ghaalib yeroo inni tawhiida barsiisu akka armaan gadii kanatti itti dhihaadha. بسم الله الرحمن الرحيم اعلم رحمك الله تعالى بواحد صوت اعلم رحمك الله تعالى أن أول ما فرض الله على ابن آدم الكفر بالطاغوت والإيمان بالله والدليل قوله تعالى ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله. Gosa barnoota armaa olitti ibsame cinatti dabalataan wanni isaan barsiisan akka sabni keenya bal'aan afaan isaaniitii fi aadaa isaaniitiin qaqqabamanii jaarraa tokkoo oliif kan gabroonfamaniif sababni isaa barnoota dhabuu akka ta'e tan yaadachiiftuu viidiyoo qorqalbii nama cabsitu tan miira nama tuyxu tan sirna kaleessaa sirna gabroonfataa kaleessaa nama yaadachiiftuu nashiidaa barattoonni yeroo sanii agarsiisa irratti dhiyeessan kana waliin haa daawwannu. Biyyi keenya Oromiyaa, sabni keenya Oromota, sabni keenya Oromota, afaan keenya Oromifaa, afaan keenya Oromifaa. Isaan baranne barsiisnaa, barreessinee ni dubbisnaa. Isaan baranne barsiisnaa, barreessinee ni dubbisnaa. Afaan keenyaan tuffatamne, afaan keenyaan tuffatamne, aadaa keenyaan qaqqabamne, aadaa keenyaan qaqqabamne. Hedduu soobamne miidhamne, hedduu soobamne miidhamne, hedduu soobamne dagamne, hedduu soobamne dagamne. Bakka keenya waan jiru bara dhiibta qoqqobamne, bakka keenya waan jiru bara dhiibta qoqqobamne. Ormi nafxanya nu midhaan, ormi nafxanya nu midhaan. Dhiiga qaamarraa nu tutaan, dhiiga qaamarraa nu tutaan. Horii keenya leenu samaan, horii keenya leenu samaan. Beeka keenya lee qaqqalaan, beeka keenya lee qaqqalaan. Qodaa yaadachiisanii, qoranaaf baguusisanii. Qodaa yaadachiisanii, qoranaaf baguusisanii. Isa yoom takka nu hidhaan, isa yoom takka nu hidhaan. Akka harreedhaan nu fe'an, akka harreedhaan nu fe'an. Horii keenyatti gabbatan, horii keenyatti gabbatan. Ilma isaaniitiin guddisan, ilma isaaniitiin guddisan. Oromoo gabroonfatanii kabajuu billeessanii. Oromoo gabroonfatanii kabajuu billeessanii. Yaa waraana Oromotaa, yaa waraana Oromotaa. Baga bakka itti dutaan, baga bakka itti dutaan. Baga biyyarraa nu kutaan, baga biyyarraa nu kutaan. Baga mootanii cabsitaan, baga mootanii cabsitaan. Filataan bilisummaa jibbitaanii gabrummaadha. Filataan bilisummaa jibbitaanii gabrummaadha. Ammas haaluma wal fakkaatuun nashiidaa gochaalee fokkatoo shari'aan dhorkamee fi Yahudaa hordofurraa Islaamni of qusachuu akka qabu tan ibsitu akka armaan gadii kanatti hordofaa. Allahu Akbar gammachuu ibsan shi'aara Islaamaa diinaa guddisan Joolleen Islaamaa umaran taphatan haadhaa fi abbaadhaas waliin arrabsan Joolleen haadha abbaa fi wal arrabsan Haqiiman haraami keenya mitisan Gizeedha. Ciminaa fi qulqullina gama barnootaatiin madrasaan kun ijoollee Islaamaatiif kannurraa kan kahe namoota hedduu biratti jaalala arkatee barattoonni baay'inaan waan dabaleef daree sadeen duraan jirtu gubbaan daree dabalataa 10 jaaruudhaaf hawaasa Muslimaa kanneen biyya keessaa fi biyya alaarraa gargaarsa barbaaduudhaaf iyyachuu jalqaban. هذه إدارة مدرسة بلال الإسلامية الابتدائية. نظرا لقصر أيدينا ما استطعنا أن نبني الإدارة اللائقة بالمدرسة، لذا كنا نجلس مؤقتا في هذه الغرفة الضيقة. بسم الله الرحمن الرحيم. في تينيا ونواني سايدة تاكن ملي سايدة دوي قاوي سايدة دوي daa'imummaan gartee hararraatti dhufuu sodaatama. Haala adda addaa daa'imummaan kan irraa dhuftu rakkoo hedduun nurra jira. Ija rahmataatiin mee gara haraa laala. Akka gartee nu dirmattan, akka harka gartee gargaarsaa nu diriirfattan isin irraa barbaanna. Furrii qabnu dhagaarra teenya. Nurra du'ee barmiilli keenya. Zamanii garaa jabaata yaa wayaa abba keenya. Sarara nurra teenya. Nu gartan. Yoo yaadaati jirtu taata keenya. Sayidiin numaan jirtanii yaa Islaama biyya keenya. Fedha Rabbiitiin bara 1985 daree dabalataa 10 akka jaaranii fi biiroo barnootaa irraa eeyyama yookiin beekamtii akka argatan Ustaaz Jawaar Abdurrahmaan nu ibsee tureem. Mee ustaaz, asirratti bara meeqa ka isin hayyama bifa irraa fudhattan, bara meeqa keessa ibsuu dandeessu? Baritti fudhanne. Barri hayyamatti fudhanne dura kutaa takka hanga afuriitti katti fudhanne bara 85 fi 86 hoggaa mana jaarree finne booda daassan irraa Rabbiin nu baase, jadiidinnis ni eegale. Jadiidaa wajji walitti hiineeti ijoollee isaanuma keessaa oofne nuti. Isaan gaafatan malee nuti waan nu gaafatan jechuudha. Oduma kana jiruuti ijoollee yuunifoormii takka itti uumnee gaaf tokko dirratti baafne, bakka agarsiisatti. Dhugaa agarsiisatti baafnu, ijoolleen nashiidaa waan ajaa'ibaa kana qaraate. Wanni isaan tokko dhufee waa itti dhahe. Ijoollee nuti nashiidaa takka ta nakamnisii addunyaa kana keessa qacellu Harargee sana wal gahee jira. Nashiidaa sun ustaaza sanii baasee, Hassan ustaaza san keenya kana. Nashiidaa barnoonni ifaa akka aduu tokkaa jira. Nakamni walaloo sanii Harargee tana guutuu eegas booda wal gahe. Nakama sanii wazni isin irra baasan jechuudha. Isiin san dura nu biratti gabbaate, guyyaa asi gabbaatu wanni isaan tokko akkuma istaadiyoo mana inni xiqqishoo waatti goggodheeti gitaara waan jedhan itti dhahee wanti sadarkaa bira kutte. Mannumaan barnootaa kun isaa as beekii jedhu hundi argee nu jabaatan achi booda. Hayyama fuutan malee jedhanii akkasi lafaa kaanee egaa hayyama kana seenne, bara 88 akka Itoophiyaatti hayyama eegallee, hayyamu kanaa nu as kan dudanii amal 2 jala deemnee bara 90 irratti, bara 1990 irratti hayyama kutaa takka hanga afurii firtiin nu kanan. Kottaa fudhaa jaan, gubboo fedhanii namaan kan nu gaafa san xiqqishoo lafti badduudha. Amal 2 jala deemnee hayyama kutaa takka hanga afurii fudhanne jechuudha. Bara 1990? Bara 1990tti fudhanne. Daruma tana keessatti bara 1993 kaasee hanga bara 1997 keejiirraa hanga kutaa jahaa barsiisaa eega turaniin booda, 1997 irraa immoo hanga bara 2008 oolmaa daa'immanii dabalatee hanga kutaa saddeetii achumatti barsiisuu turan. Gracias. ارفع. ارفع. نزل. استريح. ساعد. استريح. ساعد. استريح. ساعد. Achi booda bara 2008 Bilaal duraanii guutumaa guututti oolmaa daa'immanitti jijjiiruun Bilaal ammaa yookiin Bilaal Fooqii kan jedhamutti kutaa takkarraa hanga saddeetii akka jalqabsiisan jalqabsiisanii tureem. Akkasumas bara 2012tti kutaa 9, 2013tti kutaa 10 akka banan bananii turaniim. Akkasuma ijoolleen daa'imman KG baratan yeroo isaan barnoota isaanii hordofanii fi yeroo isaan shaa shab jechaa kufanii wal kuffisaa, koflaa wal kufachiisaa taphatan akka armaan gadii kanatti isiniif dhihaateem. Barattoonni Bilaal guddaa baratanis yeroo isaan yunifoormii jalli bunnii tan gubbaansii keelloo abaaboo birraa fakkaattu uffatanii hiriira dhaabbatanii fi akkasuma laayibararii fi laaboraatoorii ICT fi kilaasii keessatti yeroo isaan barnoota baratan akka armaan gadii kanatti itti dhihaadha. Egaa hordoftoota keenya yookiin daawwattoota keenya, hundeessaa madarasaa kanaa kan tahe Ustaaz Umar Ghaalib yookaan Abiin madarasaa kana guddatee sadarkaa muka jalatti barsiisuu irraa ka'ee guddatee yeroo inni fooqii keessatti daa'imman Islaamaa qara gama lamaa oomishaa jiru kanatti maaltu sitti dhagahama je'ee gaafii waahilli kiyya Muslim gaafateef deebisaa yeroo laatan akka armaan gadii kanatti nuu ibsanii jiru. Madarasaa Umar muka jalaa irraa ka'ee sadarkaa daree 3 akkasuma daree 10 hanga sadarkaa amma kunoo fooqii keessatti barnoota ijoollee Islaamaatiif barnoota lachuutu kannaatii jira. Hogguu gaafa san irraa ka'ee amma haala kanaan gizee barnoota fooqii keessatti ijoolleen Islaamaa barachuu yeroo agartu, madrasaan keessa walumaa galattuu sadarkaa tana gahuu gizee agartu maaltu sitti dhagahama? Allahu Akbar. Halkanii guyyaa shukrii irraa haran baafadhu. Hoggaan akkanatti argu, ha dhiiroo anumaa jeetin hangaan if qunxuuxee if laalu takkatti dhiiroo anamoo anaa miti. Ka gaaf saniitii fi ka ammaan tanaa. Gammachuu hoonga hin qabneen na dhagahama. Ilmaan keenya kuni kan asi baratee yooniif imma bakkuma haajaa takka dhaynuuf ijoolleen teenya achuma jirti. Ilmaan keenya haasi kare kun nu afaan deemanii haajaa teenya dafanii nuu fixan. Duuba hoggaa as deebinee Qur'aana as keessa qara'amu kana fooqii tana Nam tokko Ciroo irraa dhufee, Finfinnee irraa dhufe, warra Cirooti innini. Edaa Dirree Dhawa jechuunuu Bilaaluma jedhe. Akkasii gammachuun bakkatti dhaabbattu hin qabne saniin na dhagahamu jira. Walumaa galatti madrasaan kun Barattoota nama 4 hin caalleen muka jalatti eegaluurraa kaasee hanga gabaasni kun qindaahetti oolmaa daa'immanii dabalatee barattoota 1047 keessummeessee fooqii keessatti barsiisaa akka jiru ragaan intarvii daarikteera yeroo kanaa kan tahe Ustaaz Abdii Ahmad irraa arkanne ni addeessa. Walumaa galatti egaa galmee nuti gaggeessine barattoota nama 1047 gaggeessine. Barattoota kana keessaa barattoonni shamarranii, barattoonni dhiiraa waliigala nama 514, akkasumatti ammaas barattoonni dubraa kan shamarranii nama 533, walumaa galatti barataa 1047 galmeessinee seemistera 1ffaa qormaata irra teessifnee haga ammaattis barsiisaa jirra. Yooniif egaa gargar cabsuudhaaf yaallu taate, KGn waliigala barataa 171 qabna. Barataan shamarran 86, barataan dhiiraa 85, akkasumatti ammaas barataan kutaa takka hanga saddeetii barataan 375 dhalaa oggaa ta'u 358 dhiira, kutaa 9 fi kutaa 10 sakandarii jechuudha, barataa 80 dhalaa, barataa 63 ammoo dhiira qabna. Walumaa galatti egaa barataa 1047 bara 2013 bara barnootaa kanaaf galmeessinee barsiisaa jirra. Egaa daawwattoota keenya kabajamoo fi jaalatamoo, seenaa Bilaal kan nuti isiniif dhiyeessine kana fakkaata. An qopheessaan sagantaa tanaa barataa man barnoota kanaa kan tahe Muslim Ahmadiin ja'ama. Akkasuma barataa man barnootaa kanaa kan tahe saahiba kiyya yookaan waahila kiyya Husseen Aliyyii waliin ta'uudhaan gama ogummaa kaameraatiin Musaab Fatii nu waliin jira. Gama qophii tanaa bareechee tolchee itit godhee isin biraan gahuutiin Khaalid Abdurahmaan nu faana ture. Hanga xumura sagantaa keenyatti nu faana turuu keessaniif hedduu galatoomaa, ulfaadhaa.